Uummanni keenya akka jiru dura mana haratanii jiran osoo mana haranne beekta ala gadi hin bahanii namni odoo ollaan isaa beela jiru ifii isaatii garaa guuttatee bulu bar imaanan qabu jeeni bar nabiin alayhi salaatu wassalaam. Namni fi yatiima takka gargaare nyaachisee obaasee dheebuurraa isa baasee rakkoorraa isa baasee kophaa bahuurraa isa kana wajjin takka godhee mana isaa fidee nyaachisee obaasee kahaateen ay kahaateen fil janna jannatatti rasuulli sallallahu alaihi wasallam anaaf inni akkanaa jaa yaa obboleessoo galata feeneetii Bara har'a yoo namaa hafine yoo galatoominu jechuu baate bara ni arrabsinaa bara ni arrabsine wallaahi galatan beekuu janna ee wallaahi kidee hunda maaliif soomana keessa bichaa soomanni hoggaa dhiyaate yatiima yaadattan yatiima yaadattan yoo jettan wallaahi yaa ukhayya wanti akka hoggaa soomanni dhiyaate garaa yatiimaa boosisu takka illee hin jiru beekaa. Hangam takka rabbiin subhaanahu wa ta'ala dilii kee harcaasuu deema sadarkaa kee ol qabuu deema qabrii kee ibsuudhaa deema sadarkaa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isaa oliin ollaa si godhu deema nuti kana akkaanii dheebuu qaba nu wajji wal arkuudhaaf nu wajji taa'uudhaaf nu wajji wal arkuudhaaf yaa ukhayya ati amma rafuut jirta والرسول صلى الله عليه وسلم يشتاق إليك إن أحسنتم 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 لأنفسكم لأنفسكم إيه ijoollee tana gargaartee jechuun eenyu gargaarta lubbumati akkas ati illee guyyaa tokko gaafa ijoollee tee dhiistee deemte ijoolleen tee ni hadiyyoomte rabbi dhiira ijoollee tee tana qallabu sii fide ee wallaahi akkuma nu keessaa beeyladaa fi ilmaan xixiqqoo agartee nu roobsite yaa rabbi obboleen keenya warra boronaatis ilmaani jira beeyladaa hedduu dhume yaa rabbi isaan kanallee dhaqqabi jetti wallaahi rooba keenya kanaan yaa rabbi akkuma nu gammachiise isaan gammachiise wallaahi haqa nurraa qaban irraa isaan nurraa qaban ee haqa obboleeyummaa keessa illee yoo hannuu baanneef ee wallaahi du'aa'ii isaanii godhu waan takka nama ilma isaan jirtu wallaahi gargaaree galatoonfachuun ee wallaahi haqa isaan nurraa qaban. وطفل فقير طواه الأسى بسم الله الرحمن الرحيم ينام الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام إن شاء الله تعالى وبلين خيا بكجر تنبرتو لقي ربي خيسا وجرادا ربي سبحانه وتعالى يرو خيسا جرطنا خيسة اللي ور أرار ربي أرقت ربنا هاقلو إن شاء الله ور رمضان لسانة اللي راكبة لم ربنا هاقلو وبلين خيا يرو خيسا جرطنا والكبسيفني إن شاء الله وبليس خيا أستاذ محمد يوجنزر والله وبلين خيا قاوانا جايب 6 أنا في أستاذني بوتات نتيجة يعني بروجرامك أبنين رفنا أسمع ولا قري أبو إيجا ربين بوتات أنا ولين نفيده مالي في متخيل أمس سلا إسام في دوار رمضان أول قبة مالي في ساني في دبر سنة جنة دبوب بلين خيا إن شاء الله أمس قبابة سنة دبر سورة ديمنا ربين قا ورا ولمانور رافية دم ربنا هاقولوا ما هقتك أستاذني اللي سلامتاي سنين جاي قصبودي إن شاء الله أمس واي رمضان ترى وانسلا يروتنا خيس وقولون برباتشسا خنمني هدون الرادة قشاجرو أمس شن الرادو بنا قروا أستاذ التنس دبر سنة تفضل أستاذ. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحبابي الكرام أكون مع أستاذين سلامتي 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 بوفتي أنا سلامتي لما ده حاجة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دركما أستاذ وجين أكون ريفون تنا دبتي أستاذني خينا لينشو إبراهيم دينغتو مولد دفنة ممكن دينغتا خناقة وان دندنيو راو دونتي وان ربي نبيتي سرا waan khayriilee jirtuu fi waan irraa dagannee fi waan wal yaadachiisuu qabnu haa irratti haa dubbannu jechuudhaan asii walii qabamne inshaallah ni eegalamee qophii keenya rabbi nu baatee inshaallah taatee jirti obboleeyyan kiyya yeroo keessa jirru tana keessatti gaa yeroo yeroo guddoodhaa baatiin baatii araaramaatii baatii rahmataatii baatii rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabroottan isaatirraa nama hisaaba hin qabneef dilii isaanii araaramee ibiddarraa isaan yaani bilisa godhu Inshallah nullee warra baatii tana keessa araara Rabbi argate Rabbi nu haa godhu. Duuba obboleeyyan kiyya, baatii tana keessatti yani khayriin dalagan hedduudha, laakiin ammoo nuti mata duree takka bichaa kaafne irraa dubbachuu barbaanne. Mata dureen san maali? Yani ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam yeroo tana keessatti, baatii tana keessatti ibaadaan inni dalaguu ture hedduudha. Sammoo san keessa ammoo ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam baatii tana keessatti arjummaadha qabaachuu ture, arjummaadhaan beekamuu ture nabii sallallahu alayhi wasallam. Li'annahu sababni, obboleeyyan kiyya, baatiin tun gaa baatii guddoodha, baatii guddoo, ayyaama guddaadha. Baatiin tun gaa baatii namni qalbii takkaan Rabbii gabbaree, yani baatii tanarraa gaa baatii tana Rabbiin badhaasa nu kenneemi, ummata Muhammadiif Rabbiin baatii tana badhaasa kennee beeyta. Baatii tana keessatti ammoo namni hundi qalbii takkaan fayyadamuudhaaf, yani namarraa yooniif ilaalle, namni gariin baatii tana keessa, yani gaarra nuti ibaaduma tana akkaataa itti goonuun nu yaachisa malee, ibaadaa heddummeeffachuun nu yaachisa malee, namni gariin ammoo ibaadaa osoo niif hin tahin khayroo tana keessallee yani biddeenni isa yaachisuu jira jechuudha, wanni nyaatu isa yaachisuu jira jechuudha. Inshallah dhaamsa kanaan wal qabsiisee, yani ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, sahaabonni isaa warri isa dhihaata, warri akkaan isa beekan hoggaanii fi himan, yani akka Abdullah ibn Abbas faan, كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس، يعني أكرم الناس. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam yeroo tana keessa arjummaadhaan beekamuu ture. Arjummaa tana nabiin xabi'aadhaaf qaba, xabiyattu yani Rabbiin arjaa godhee isa uume. Laakiin ammoo Rasuulli sallallahu alaihi wasallam yeroo tana keessa yani arjummaan isaa akka malee, akka malee, yani arjummaa keessa gaa inumaa yani qilleensarra illee gaa nabiitu irra arjaadha jechuudha yeroo tana keessa. Ergamaan Rabbii gaa yeroo tana keessatti akkanatti arjaadha. Mee nutoo haalli keenya maal tahuu qaba? Obboleeyyan keenya warra akka silaa reefu dubbannee sanii jira, warra yeroo tana keessatti rakkatu, yatiimaa jira, harmallaa jira, ijoollee garii warra amma Ramadaana dabre haadha abbaa qabaachuu turee jira, abbaan isaanii warra bira jiraachuu turee jira, warra qalbii takkaan Ramadaana soomanuu ture, garuu arraan tana tarabbii dhuftee warra abbaan ijoollee tana facaasee dhiisee deemee jira. Mee warroota akkanaa kana, yatiimaa fi harmallaa akkanaa kanaaf, mee ustaaza, yeroo tana keessa maaltu isaan barbaachisaa? Nurraa hoo maaltu eeggama mee yeroo tana keessa? إن شاء الله، بسم الله. أحبابي الكرام، أستاذني خينا baay'eedha hadiisota Rasuulii sallallahu alaihi wasallam. Qilleensa bubbee oriitu daran hangam takka arjummaan saadaa sun daran cimtuudha, sun daran tattaaffatti waan jaamu ustaanni keenya nu yaadachiisee jira hadiisa Rasuularraa sallallahu alaihi wasallam. Dhugaadha, hadiisuma kanaa waliin wal qabatee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam waan takka kaniif yoo nuti daleyne, yoo nuti hojjanne, yoo isii tana qabanne, arraan tana amata 1444 eega Rasuulaa wajjin sallallahu alaihi wasallam ardiin tunu hadiyyoomte, ardiin tunu hadiyyoomte, ardiin tunu kophaa jirti, samiin irraa hadiyyoomte, qilleensi irraa hadiyyoome. Yaa ukhayya, Rasuulii sallallahu alaihi wasallam qooqa isaa kana dhageeffachuudhaaf bineensa meeqaatu hawwaa ture, muka meeqaa ka afaan hin dubbanne, ka namni irraa quban qabaanne, hoggaa inni achi jalaa maqee isa kana yaadee booyaa bira dhufuu ture. Bal hattaa gaariin illee, gaariin illee Rasuulii sallallahu alaihi wasallam nutis isarraahi inninis nurraahi je'ee gaara Uxudilleen ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Laysa fi zaalika alwaqt faqat, yeroo sun bichatti miti, ولكن في هذا الوقت أيضا، yeroo ammaa kanatti illee Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam dharraa jira beetanii, irra isa kana akka yaadaa jira beetanii. Nuti ammoo ilma namaa taanee Rasuulii sallallahu alaihi wasallam ka bineensi isa kana dharra'u, kanifi dachiin isa kanarraa hadiyyoomtee jirtu, kanifi urgaan saadaa duniyaa tanarraa hongaawee jiru, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam nuti kanaaf yaaddawaa jira. Yoon isin hin jee'u, nuti kana akkaanii dheebuu qaba nu wajji wal arkuudhaaf, nu wajji taa'uudhaaf, nu wajji wal arkuudhaaf. Yaa ukhayya, ati amma rafuu jirta, والرسول صلى الله عليه وسلم يشتاق إليك. يا أخي، أتي أما أنت maybe بدي جرتا، والرسول صلى الله عليه وسلم يشتاق إليك. ولكن أمو يا دساخنا رسولي صلى الله عليه وسلم أفر باسوف يا دساخنا نوجه والأركي تكته داف جتة حديثة تكنو ما كبدا من ربي جراتي. رسولي صلى الله عليه وسلم مالجا أنا وكافل اليتيم كهاتين جي. رسولي صلى الله عليه وسلم أنا وكافل اليتيم كهاتين، أنا في نمنيني في Yatiima takka gargaare, nyaachisee, obaasee, dheebuurraa isa baasee, rakkoorraa isa baasee, kophaa bahuurraa isa kana wajjin takka godhee mana isaa fidee nyaachisee obaasee kahaateeni ay kahaateeni fil janna jannatatti rasuuli sallallahu alaihi wasallam anaaf inni akkanaa jaa. Wamaa laa tacrifu anta, wanti ati hin beekne, wanti nuti hin hubanne guyyaanii fi jechuudha hawliin qiyaamaadhaa yooma guyyaanii fi jechuudha haatiin ilmoo luusiftu sun baaraginsa guyyaa sunirraa ilmoo siidhaa qabachuu dadhabdee yafirru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi guyyaa rakkoo cimaa kanarraa guyyaa namni wal baqaturraa rasuulli sallallahu alaihi wasallam hawdii isaa cina si eegaa jira. Anaaf inni jannata keessatti akkanattiin si eeggachaa jira jaa. Ollaan kee arraan tana meebii nama jaalattu ta'uu mala, yookaan ammoo nama jibbutu, yookaan nama si mufachiise, yookaan nama ati duraan isa kanarraa fagaatte yoon si bira jaalatamaa ta'erraa ta'uu malta. Ammoo gin rasuulli sallallahu alaihi wasallam ollaa kee ta'uudhaaf, ollaa kee ta'uudhaaf, of biratti si qabuudhaaf, rakkoo sunirraa si baasuudhaaf ati arraan tana rakkoo duniyaadhaa yatiimarraa baasi sin jaa dubaree. Rakkoo duniyaadhaa yatiimarraa baasii jaa rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Bal bal Mustafa sallallahu alaihi wasallam hangam takka rabbiin nurraa arjoomarraa nuf odeessetti maal jaanii beetani ahbaabii alkiraam man saa namninii fi man saa ala al-armalati namninii fi harmallaa takka irratti arjoome tattaafate. Harmallaa hoggaa jennu ee kajaarsi irraa du'e, kajaarsi irraa du'e yaa ukhayya, maybe ilmoon waa nyaattu waa nyaattu dhabdee ta'uu malti. Isiinuu mana siidaa raashina ramadaanaa anaa fi ati bar guttannee jirra irra. Wallahi hedduu malee guttanne. Isaanis amma dura akkuma qabaachuu ture. Isaanis amman dura akkasuma qabaachuu ture, jaarsa qabaachuu turte. Abbaa qabaachuu ture. Akkasii baarakallahu fiik. Ilmoo qabaachuu isiin jaarsa qabaachuu turte, mana villaa keessa turanii waan meeqa keessa turan. Arrata rabbii dhufee adda baase. Arrata rabbii dhufee adda baase. Rabbii gaafa dhufte gaanama hunda nutis akkamatti addaan nu baasuu guutummaatti teessi adda nu baasuu deemti. Anaa fi atis Asirratti ustaas dhiifama takka. Amma fakkeenyaaf intala abbaan manaa irraa du'ee jiru ta ramadaana dabre abbaa mana isiitii wajjin soomanaa turte. Wallaahi billahi. Ijoollee ramadaana dabre abbaa isaaniitii wajjin soomanaa turan. Eh, Ta wallahi. abbaan isaanii waan isaan barbaadan hunda isaanii godhuu ture. Warra arraan tana lafatti hafee jira beek. Laa ilaaha. Arraan tana nuti isaan gargaaruun Ya isaanii Allah. tola ooluun yaa Allah beek ijoollee tanaa tola ooluu osoo hin ta'in Eh, wallahi. lubbuu teenyaa tola ooluu jirra. Lakki dhugaa keeti. Ilmaan keenyaa tola ooluu jirra. Dhugaa keeti wallaahi. Jaartii teenyaa tola ooluu jirra. Naam naam. Maaliif ni beektaa? Akkuma intala san abbaan mana sii dhiisee deemetti ati illee guyyaa takka haadha mana Sirra keetii dhiistee deemte. Dhiisuu malta. Lakki Duuba rakkataa kana gargaaruu, yatiima gargaaruu, harmallaa gargaaruu, isaan gargaaruu osoo hin ta'in ijoollee teenya gargaaruu. Lubbuu teenya gargaaru. In ahsantum ahsantum li ahsantum li anfusikum. anfusikum. Ijoollee tana gargaarte jechuun eenyu gargaara? Lubbumate. Akkas. Ati illee Manuma guyyaa kee. tokko gaafa ijoollee tee dhiistee deemte ijoolleen tee ni haajiyyoomte. Rabbi dhiira ijoollee tee tana qallabu sii fide jechuudha. Wallahi Si galee? Wallahi wahi na yaadachiiste ustaad, wanti na yaadachiiste wallahi nama rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duniyaa kanarratti lubbuma isaatiif jee hojjete, lubbuma isaatiif jee hojjete. Sa. Sa. Dhabaa arkee anis boru dhabuun mala jee nama gargaare, yatiima arkee anis boru yatiima malti ilmoon kiyya jee Sa, sa. arraan tana gargaare. Sa. Namni armallaa Namni arkee akkana beeku ni xiqqaata namni bara. ni xiqqaata wallahi. Namni jecha kana godhe, namni waan kana dalage ajirii inni rabbi irraa arkatu na yaadachiiste. Allahu akbar. Ajiri mindaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala kanneef bal kannuu bicharraa kan dabare baallamallee seeneef. Man amila saalihan Allah Allah. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة Allah Allah. فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينه أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. والله آية بأحسن ما أكام كانوا بأحسن جيبر بأحسن Hanga بأحسن isaan dalaganiin isaan hanga isaan sunii ol jee rabbiin. Man amila saalem, namni dalagaa toltu dalag dalagi. Alhamdulillah, miskiin bar islaamummaan nutiif hin galle. Sa wallahi. Walla Naggada islaamummaan hasaaraan qabna. Naggada kasaaraan qabne, naggada ittiin sheenoyne, naggada yoo kannite rabbiin subhaanahu wa ta'ala hadiisa rasuulaa Dacha sallallahu dachaa alaihi wasallam anfiq yunfiq aleyk Allahu kannadhu sirrattiin kannaa rabbi jee laal. Allahu akbar. La halaalu irra deebinee ilaaluun numa amana waan biraa numa Wallahi amana numa garuu amana. Baaba riskii tana keessatti Baaba rabbiin naa kannaa jee namni amanu wallahi ni xiqqaata. Sababaan isaa gaa sababaan isaa yaa Ayyee, ustaad ayyee, sababaan isaadha ayyee. Irkannoo teenyaattu namarra jira. Allahu akbar. Namarra jira yoomiin baalaabtii takkarraa soomana kana waa buufadha jira yoomiin aniin kun abaluurraa gubboodhaan Yaadni nyaadha keenya jirra. Hundi kiishuma namaa kajeelu. Kiishuma namaatti kiishuma namaatti. Arjaa san yoom kajeellamee takka bar Hin jennu. rabbiin aboo shiirii takka na yaadachiiste wallahi Eh. shiirii ajaa'ibaa takka ustaad dhiifama illee ما حبيبي خير وقال برضو الشاعر ما جاء شاعر بدي الإسلام تكون إيه. لا تسألن بني آدم حاجة. الله أكبر لا واسأل الذي أبوابه لا تغلق لا تحجب. بل سآدي الدم لا في أمر. تحجب يا أخي. سآدي الدم في أمر إيه والله لا تحجب. سيقالي؟ إيه. الله يغضب إن تركت سؤاله وبني آدم حين يسأل يغضب يغضب والله يغضب. الله أكبر ربي أقرتهم يو إسا خدت شوباتي إيه. أكم قبر شخي يكون خدتني سقبر شخي يكون مال الكتي جابر مال الكتي لقاي، مال يعني الكتي. إيه، خلي إيه، خلي إيه الرئيس والله. هاجالو حديث القدسي والله بالله. خلي الرئيس لقاي. هاجالو أركتي إيه يا أخي المينا ما قروا كسيمت أكسيم المينا ما الرسي خنا نعم بروسني خد التاسي خنا إيه. كان دروس ليس لقاي والله ربي قروا بل أبليوتي إيه. أبليوتي بر صح، نما بروتي والله أبليوتي سيفت والله بالله هنگ إني دؤتي بيخي أتي في جارتي تترس النفقو سنة قبل والله، نرى والله. والله أمة تيتي اللي هو رحمة سيغو تداتي قافتك أو متانخ يخون أنا ديسي دبر ميت إيه المناماتي نما دبتي سر علان صح. أبلين خيتيس المون تيتي اللي سيفتي صح المون تيتي اللي سيفتي قروا إسو أمو ربين يو إسا خدت شوباتي إيه. يو إسا الرابون تقبر تشخي يكون مال الكتي الله أكبر. أولان زبنيان قبض الله أكبر. أولان سمي زبنيان قبض سادي الدم يا Sa'a 24 gooluma na qo'ati. Namni gool saatu hin jiru. Sa- Mee ayata sun nu yaadachiisi ustaad. ayta Man amila saalihan. الله اكبر من ما عمل تجي سيبك. صالحا من ذكر او أو انثى أنثى. dhiiraa haa ta'u dhalaas haa ta'u Kafee dhiyaatu jee rabbi. Eh. يعني هاتك اللي بر لقى. والله وبالله بر ومن يعمل مثقال ذره جبر خيرا خيرا يرى. وبلغ إيه. يا بر اتمي جتشو بر Atami. درقا وقا قرانو بيتا Sheekh Durriin wanti jee wanti na yaadachiiste. رب رحمتها قولوا. Rabbi rahmataa godhu Ayyee. fi wanti mithqaalu dharra jechuun dharra jechuun ايه النملة صح. صغيرة التي لا ترى إلا بميكروسكوب جوتر. ما شاء الله waan lubbuu qabdu ee gaafa suma Oromiyaa agarsiise waan lubbuu xiqqoo takka qabdu ta maayikirooskooppii malee hin mul'anneeni zarraa jennaani jaa. الله اكبر Haa ilaal gaa gizee sun khayra yeroo hangas takka illee yoo dalagde bar guddoo miti bar Eh. yoo arraan tana bar ati yaani hanganuma takka kutaa Eh, takka bar eh, yoo wallahi. fuutee kutaa tokko kun daabboo takka Eh, daabboo kutaa takka. jechuun yaa akhi Yookiin kafi, hedduu xiqqoo bar kafi. Dhuga. kana jechuun anuunumaan bitaa Eh, wallahi. dalagaan qabne kunumaan bitaa si galee Wallahi. wallaahi daabboo takka bar yoo Eh. bittee rakkataaf kannite Eh. guyyaa baruu bar dacha dachaa godhee sii deebisa bar man amila Naam, saalihan min wallahi. zakari wallahi ayata ajaa'ibaa kaaftee wal ayata ajaa'ibaati الله wallahi أكبر. min dhakarin aw untha وهو مؤمن مؤمنين tana akkaan ani tafsiira irratti arkeetti sheekuna Hayyee. mu'min jechuun rabbiin subhaanahu wa ta'ala yoon gaarii dalagee mindaa isaadhaa naa kafalaa jee itti amana. Ka rabbitti amanu jechuudha. Rabbitti amana. Allahu akbar. Soo nuti kannuun keenyallee faayidaan qabdu yoo itti amanne malee. Allahu akbar. Itti amanuun dirqama ta'an Iimaanni jaa. waajiba jechuudha. Iimaanni waajiba. Eegasii maal jeemme? Bashariin فلنحيينه hayaatan xayyiba. Miskiinummaan sodaatiin. الله الله والله خلنا Miskiinummaan sodaatiin. Hin sodaatiin. الله يوفق عليك Yuun fakkaale. Miskiinummaa hin sodaatiin. Sababaan isaadhaa baallama. Sa. Falanuxyiyannahu hayaatan xayyiba. حياة طيبة جيبا Jiruu jiruun jiruun mi'ooytuun jiruun mi'ooytuun rizqii barakaa qabdu. الله Dalagaa gaarii ta manaatti baatee manatti deebitu. Ollaa gaarii fayyaa mi'ooytu jaartii dumbushee imaana qabdu ta rabbii sodaattu. هي Ilmaan gaarii leelii si yaadachiisa. هاي الله Rabbii si haa basharu. Rabbii isinillee haa basharu. Allahumma amiin. Aanallee rabbiin haa basharu. Sa- sa. Laman baanu gaa inshaallah. سنوني Tanin baanu ani ilmaanii fi rizqiin baanu inshaallah. Kana immoo حياتك كانت hayaatan kanaa isa jiraachisaa jira rabbiin. وانا خنو Kannu قافات خن تجرو كان الرب ammas taafte illee itti guutiif gaa. Jiruu bareedduu malee maal godhaaf falanujziyannahu ee اجرهم باحسن ahsani maa كانوا kaanu. يعملون. Ajirii teetillee waan ati kannite yoo kum takka kannite والله عجائب rabbiin kum kudhan sii godha jechuudha. الله اكبر Bi'ahsani jechuun kum kudhan kannita dachaa kum kudhan kum kudha takka sii sa. kum kudha yoo kannite dachaa kum dhibba takka sii godha. الله Kum dhibba takka yoo kannite dachaa miliyoona sii godha. Yaa Okhayya laala mee warri fi kannatanii seenaan isaan hin balleessine laala. Imaamu Leeyfi Imaamu Leeyfi darasaa Rabiicaa ture daaddaa Imaamu Maalik ture Imaamu Leeytiin. Imaamu Leeytiin wanti akkaan nama dinqifachiisurraa jaan seenaa sirraa Rabbiin akkuma ilmii kanneettii fi iimaanaas kanneettii fi Rabbiin horiis ni kanneefi jaan. Maasha Allah, maasha Allah. Ooyiruu saadaa jaan ooyiruu saadaa yoo seente keessaan baatu gosa fawaakihaa gosa waan midhaan nyaatanii Asheeta hundaa. Asheeta hundaa keessa jira jaa. Allahu akbar. Isii sun ammoo jaa isii sun ammoo guyyaa takka illee irraa muradhaatti maallaqa naa kannaa jee gaafatee hin beeku. Ajiib. Guyyaa takka illee. Ajiib, ajiib. Kaseene hundinuu fudhateettuma ba'a fudhateettuma ba'a gaafa kan odoo inni darsii qaraa'isu jirutti ollaan saadaa akka saadaa ooyiruu qaba. Maasha Allah. Dhufeettuma ganda gabareuma jeen. Allah. Ganda gabareuma jee oruma tana. Ollaan saadaa dhufeetti darsaa sarratti wallaahi an rabbii birattiin si gaafadha jeen. Rabbii birattiin si gaafadha. Hogguu sun imaamulleetiin Haqa irraa rifate. qaba. Rifateetti hayi yaa obboleessoo an takkaa sin zallamne sin tumne sin arrabsine si quballee hin qabu bal hattaa ooyiruu teetiif illee bishaan galaana baasaatti hin jira maaliini rabbii bira na gaafattaa naaf odeessi kaffaaraan firraa baasaa jeen maal jeen ani bar sababa ati ooyiruu teetana miskiina hundaaf yatiima hundaaf dadhabaa hundaaf qabaataa hundaaf seensistee nyaachistutti ooyiruun tiyya hadiyyoomtee Nama nyaatu dhabdee. Nama nyaatu dhabdee magaalaa dhabee namni narraa bitatu dhabee akkanuma taa'u jirti. Warra dubbiin galteef. Warra dubbiin galtee Warra dhiifama imaamuleetii ni galteef. Asirratti beektaa. Eh. Seenaa takkaa yaadadhee nama ajaa'ibaati warra salafaatirraa. Ani hoggaa horuma isaa tana baasee miskiinaaf kannu maal jaanni beektaa. Hoodhoo jaan hus laala ka jaan. Laala ka. Hoodhoo garuu an siif hin kannine jaan. Eh, yaa Allah. Si gara eenyuuf kannu jira. Inni Baankii kaayyachuu jira bar. gama olii Baankii kaayachuu kaayachuu jira. jira bar. Waaqullullaha. Qardan Bar hasana. rabbiin naa kanni isin jirtu hin jiru bar. Dhugaa wallahi. Na bira kaayyadhu miskiinaa kannite jechuun bar baankii Eh, rabbii wallahi. kaayyachuu Dhugaa jirta. wallahi Arraba billahi. hoggaa waa harkannee waan harkannee baankii ittiin hin ceenu. Eh, Ni jabeessinaa bar. Si Laa galee ilaaha Laakiin illallah. eenyutu achitti hoo jabeeffachuu jira? Laa Guyyaan san bar ilaaha guyyaa illallah. jabaa bar. Guyyaa jabaa wallahi. Warri dubbiin galteef akkanatti hoggaa Eh, kanneen illee eh. ansiif kannutti hin jiru. Eh. Namaa kannuuf jiruuf jira bar. Dhugaa. Bakkaan kaayu jiruu jira. Eh. Hoodhoo je'ee kannaaf. Eh, wallahi. Miskiintichinis beektaa ka isarra haaqilaati maal ja'anni beektaa? Eh, eh. Haati ja'an. Laaminkaa. Allahu akbar. Andi land. Ati naa kannine eenyu kannu jira? Rabbi kan nu jiraaf. Rabbiitu isa Eh qixxaa bakka isaa kan nu wallahi jiraaf. bila. Tana bar taba tabaan nu tana laal. Aywa, Hoggaa kannitus hoggaa kannitus nama kannituuf sun beeki rabbiidhaaf jeeqan. Maqaan eeggatin. Maqaan eeggatin hoggaa fudhattus hoggaa fudhattus namaan naa kannee miti. Rabbii naa kannee jee. Akkas, Rabbii kee إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم. لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Nuti Sa. wanti si nyaachisnuuf Allah. si obaasnuuf Galata si barbaadaa kannisuuf miti. galata silaa barbaadaa miti. Allahu akbar, Yaa obboleessoo galata Nuti feeneetii bara miti. harree yoo namaa kannine yoo galatoominuun jechuu baate bara Eh. ni arrabsinaa bara Ni oo kun arrabsine, miskiintichi wallaahi. galatan beekuu jennaan. Ee wallaahi tokkottu jaan ganduma keessa ganduma keessa yaa ta rabbi jee kadhate. Ayyee. Yaa ta rabbi jennaanu Ayyee. warri manaa maal jeen rabbi siif haa kannu jeen maal jee deebiseef anta rabbi wallaallee teessan fidaadha jeen. Sana kana jee kaayi sinumarraa naa kanna. Isinumarraa naa kannaa jeen wanti hin gallee faanii Eh. wanti isaafis hin gallee jee yaadu. Eewa. Rabbi siif haa kannu yaa ta rabbi jettee gaafachuun sun waan rabbiin siif kanne irraa qooda naa kanne. Rabbi siif haa kannuun sun ammoo waan rabbi yoo nuti hin qabaannes rabbiin ni qabaa sii Isa kannaadha warri Akkas. ammoo inni rabbitti hin hirkanne. Sa. Sa. Eessatti hirkate ilma namatti Duuda hirkate namarratti duuda namarra hirkate. hirkate Ceekuu suniif namarratti hirkate. ceekuu namatti hirkachuun ammoo nama gaccabsitiin jaa sheekh Eewa. nama gaccabsiti. Dhiifama asirratti taleessi isan irra yaadadheeti beektaa Imaam Leys. Yani gurbaa ollaa isaa jennaaniin ollaa yaadadhee beektaa. Dhiifama wajjin waa'ee arjummaa kana keessa yoo seenan beektaa baabni Eh. kun fiifuu baharaa Ee baara wallaahi. keessaan baatu beektaa keessa Eh, kutta. eh, Keessa wallahi, kutta. eh, wallahi. Mee as haa deebinu ka waa'ee ollaa san qabannee as haa deebinu. Ayee inshaallah. Amma yeroo keessa jirrus yeroo ramadaanaatiin obboleeyyan Eh, kiyya isinis wallahi warri nu billahi. daawwachaa jirtan. Yaa Allah. Yani baatii rahmataa tana keessa jirra baatii gaa nabi alayhi salaatu wassalaam Sallallahu arjummaa isaa agarree alayhi jirraami. Baatii tana keessatti duuba ollaa jennaanii yaadadhee beektaa. Eh, wallahi. Ergamaa rabbiitu maal jaa alayhi salaatu Sallallahu wassalaam. alayhi wasallam. Yani namni odoo ollaan isaa beela jiru Ee wallahi. ifii isaatii garaa guuttatee bulu Ee. Bar iimaanan qabu jeeni bar nabiin alayhi salaatu wassalaam. Sallallahu alayhi wasallam. Iimaana hin qabu jee rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Ollaa kee haqa sirraa qabaa beek. Haqni ollaan kee sirraa qabu fooyyeedhaa miti. Ollaa kee beekuu qabda ollaa kee yatiimaa jira, miskiinaa jira, harmallaa jira. Yaa akhii isaanuu akkamitti haasooman ammee? Akkamitti haasooman? Ati har'aan tana ijoollee teetiif waan isaan barbaachisu hunda mana guuttee Kanallee itti naanaqif mee dhiifamaa sheekh. Rasuulli sallallahu alayhi wasallam Aishaadhaan hoggaa mana gootu maal godhi ijoo ture? Allahu akbar bishaan irra heddummeessi. Maaliif? Akka atiif ollaa kee goo. وكذلك صحابة جالتما أبو ذر يا أبا ذر إذا طبقت مرقة فأكثر معها bishaan irra heddummeessi. والسبب؟ والسبب؟ Akkasiif ollaa kee. Ollaa kee nyaatu. وتعاهد جيرانك. Nuti har'aa ammoo waan xiqqashaan quality qabu. Ee wallahi. Nyaata bareeda kanuu fi jaartii teenyaa fi ilmaan keenya gahu. Hangas godhannee ollaan keenya garuu urgaa nyaataa foolee nyaataa ta mana keenyarraa ba'u jirtu. Dhugaa wallahi. Azaa isaan godhu jirti. Beela jiranii bara. Ka beela jiran urgaa nyaataa hoggaa si dhuftee azaa si goote yaa akhi. Meelaa meelaa. Wallahi. Beela tana beektaa isiin hedduu nama rakkisti. أوصيكم بالجار. الله أوصيكم بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. أوصيكم بالجار يا أخي. رسولي صلى الله عليه وسلم رسولي صلى الله عليه وسلم وانتوت إني غافني في لب ساخن بودي كوكي رجرتو وان إني أكان ما دامي رأي صلاة في دبرة في بيرغنا في وامي كبودا ولا دا بيخا والله الرو ولا دا الرانت نبر لا إيه وبلين خنيمي ولا تسالالو مي ولا فقوتي سالالو ورا بوروناتي سالالو والله خنيا خنديو تسالالو خنداس رب رحمته أقول والله سينما وما ما نقولوا إيه والله قرقر سينما وانت والله الروبة رب من بركات سمي ربي هابوسف آمين آمين والله بلين خير سنة دون ما رفتي سنة إيه قد الريدواتنا الريدواتنا إيه شعبانا سني لا بعد أمتى دبري خنا أمتى أمتى خان دراس أيوة وجا درا رمضانك أبني ربين روبان نقبنيس الحمد لله والله برناس شعبان رنو إيه قالوا برنا شعبان روبا جايبة شعبان والله مالين هوي بيتها صح أدو يا ربي يا الله ندن ديسا صح أكني في نخيسة الموتي كوتا كاف الموتي كوتا كاف دعائي غوتي نفروب سيستي لا أنا فيها تنيمت صح المنا ما تنيمت نما غرغد غنا نيمت ربين بين إنصاف بيلا دافي جولتي تقولي رحمة وجودة إسني جودة جا رسولي صلى الله عليه وسلم أكو نخيسة بيلا دافي ilmaan xixiqqoo agartee nu roobsitetti yaa rabbi obboleen keenya warra Booranaatis Allahu akbar ilmaani jira beeyladaa hedduu dhume yaa rabbi isaan kanallee dhaqqabi jetti wallahi rooba keenya kanaan yaa rabbi akkuma nu gammachiise isaan gammachiise wallahi haqa nurraa qaban irraa ee haqa obboleeyummaa keessa wallahi du'aa'ii isaanii godhu waan takka nama isaan gargaaree galatoonfachuun ee wallahi haqa isaan nurraa qabanii bara wallahi wallahi khani hin daganne hanga obboleessa khiyya wallahi rabbiin khayrumaa fi arra walitti as nu qabe jaalawwan khiyya rabbiin arra khayrumaa fi waliin nu qabe wanti khayriif waliin nu qabe anaaf inni odoon kororfannee arraan tana rabbiin bakka takkaa waliin nu fide immoo waa'ee tanaa wal yaadachiisuudhaaf gidee hunda maaliif soomana keessa bichaa soomanni hoggaa dhiyaate yatiima yaadattan yatiima yaadattan yoo jettan wallaahi yaa ukhayya wanti akka hoggaa soomanni dhiyaate garaa yatiimaa boochisu takka illee hin jiru beekaa akka waan soomanni hoggaa dhiyaate ammaas waan isin ajaa'ibsiisurraa harmallallee gaafadhaa tajaarsa dhabde nutillee boru ilmaan dhabu nutillee boru dhabamuu malla haadhawwan haadha manaa teenyarra ilmaan teenyaas boru haadiyyoomuu malti isaanillee gaafadha isaanis eega rabbii wanti abdatan ramadaana kana keessatti ilmoon teenya hin dheebottu hin beeloytu hin hadiyyoomtu huccuu idallee hin dhabdu jetti beeka تنافي رسولي صلى الله عليه وسلم الساعي على الأرملة كالمجاهد في سبيل الله وكصائم بالنهار وقائم بالليل لا لا مبلين نمني في تجار سدبدي الرادوت الرهرملان المان الرايات يوما أكنما هو قيا قوتو خرار برتي دولو تجا قيا قوتو جهاد قول في سبيل الله في سبيل الله جهاد في سبيل الله وخير Anaa fi ati sadarkaa isaanii beena. عجيب عجيب. صدر كان دقيقة سادة. كبر إيه. دقيقة كبر رباط يوم في سبيل الله خير من الدنيا وما فيها جو رسولي بر دقيقة كبر خير ربي سينان بر Karaa rabbii سنتو seennaan الدنيا في وانا الدنيا تنخيس جرهن درج على جامع النبي عليه الصلاة ayoonii fi ati Guyyaa soomana takka kana guutuu yoo tattaafatteefo. عجيب عجيب عجيب. Eegas immoo wakalqaa'imin billeelii jeela akka nama halkan leelii dhaabbatu laa taraawuma bichaa dhaabbachuu deemna. Nutiin kun leelii salaatu leelii bichaa dhaabbachuu deemna. Walaakin ammoo yoonii fi amata guutuu baatii guutuu sababaa kanatti yoo akka nama dhaabbannee ta'e waajjiriin keenya. الله أكبر الله أكبر. من باب الأولى Min baabil awla lamma darra sadafa irratti akka nama guyyaa guutuu afaaniin soomanutti. Akka nama guyyaa guutuu afaan soomanu soomana tana malee soomana biroo qabde jechuudha. عجيب. Ajirii soomanaa malee ajirii soomana biroo si bira dhufu jira jechuudha. Man camila saalihan falinafsi lubbuma teenyaaf ومن daleena أساء فعليها fa'aleeha. إن قرقارو مالتو نانجي مالتو تيان نانجي. سيوتيس Boruu rabbiin si yatiimeessa ilmaan kee. Ilmaan kee sirraa yatiimeessa. Si mudachuu mala. Si mudachuu mala. Ayata takka kan dhumaadhaa kana yaadachiisa. إن شاء الله عجيب. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra ibaadaa saadhaa gabroottan saadhaa warranii fi arjummaa rabbiin isaa kanne hin daganne صح warra waan isaa kanne rabbiin gama irratti baasu أيوة warra gizee hundaa'u rabbii yaadatu kana ayata takkaan basharan bar eega du'an boodallee odoo jiranitti miti eega du'an boodallee ayata takkaan isaan gammachiisa. أيه. Isaanowwan sun alladhiina maal isaanowwan warra rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hoggaa du'an malee laa khawfun calayhim walaa ولا hum هم يحزنون. يحزنون لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إن ألا الذين قالوا ألا ربنا ربنا الله الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا. إسانوان قام ربي دا دريرا والربي خنف خنة أجمع ربي دا قلت قلتنيف أمة خنا والرخرا ربي الردليلة تتنزل عليهم الملائكة وبليس وملائكات تسربوها. سبحان الله، سبحان أنا في الله. عزيمتي عند الموت. عند الموت محمدي في الله، عثماني الله، في ياسيني في فتيمتي خسي أول ديمو الله. دوخانا مو خجنازا خيدو في خسي دابتو ديمو سانيمتي سعد بن معاذ الله الذي اهتز له عرش الرحمن. اهتز له عرش الرحمن إساف اللي قبري ساهن أول تسابي شاف ملايكان كم ترباتم بوت بوتي أتيفو ملايكان كم ترباتم أكسي بوتم فيتو الله ملايكا كم ترباتم سببا مالتي وان قبضتي أرجمتا وان ربي سيخن غلطة قلتتا كما ربي رتي دليلتا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ألا تخافوا ولا تحزنوا. إيه هن صداتين أتين خون بود جارتي خو إيستين ديما قبريتي يدكنا الله بود نكيري في منكر نيغتا إن ديني وان قد ربي سيقوم بيسجد إيه ولا تحزنوا. المان المان الله du'eettiin jira amma ilmoon tiyya yatiima taati ilmoon tiyya yatiima taati jaartiin tiyya kophaa jirti manan qabanii kiraa jirani amma ani hin jiru dalagaa kiyyaan jiraatanii qismiin ani itti fidun suniin lulluqqatanii jiraatanii صح arreenyu isaan masruufa hin yaaddawinii جتين ملائكة jettiin malaayikaan بشارة عجائبة تبا bishaaraa ajaa'ibaa الله أكبر. suniifuu ahbaabi alkiraam namni malaayikaan akkana gammachiisu duuba nama addunyaa tanarra waan rabbi isaan jee dalage jechuudha akka rabbi isa ajajeen nama jiraate jechuudha Wallaahi. Sunnaa nabii nama qabatee karaa nabiirra nama jiraate wallaahi guyyaa billaahi boruutillee akkasumatti rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa gammachiisa wallaahi rabbiin subhaanahu wa ta'ala anaas isinis warra karaa kanarratti yatiima ollaa keetirraa eegali dura yatiima fogoon barbaadin ollaa keetirraa eegali orraan kee maal nyaachuu jirti Sa. Maal dhuguu jirti Sa. Akkamit jiranii Sa. bal hattaa yoonii fi ollaan kee qabaatota ta'an nama takka illee ta'ula akkas sadaqatu sirri Allah tudfi'u ghadaba rabb sadaqaan dhokannaadhaan kannattu dallansuu rabbiidhaa subhaanahu wa ta'ala sirraa qabdi. Allahu akbar. Qissaa bani Israa'eliyaa goonuu oo dararreen isaa ummata keenya wayii dararre. Wallaahi bal'aa hedduu malee bal'aa. Ammas wanni kun waan nama laaleessu taate beektaa waan takka waan sitti Hedduu hedduu malee hedduu malee. Lubbuun firraa baasisin jetti. Bal habba bar dilii feete yoo daleede. Sa wallahi. Dilii feete yoo daleede. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akka rabbiin irra sii dabaru baallama sii seene bar. Laalame qissaa banu Israa'eliyaati. Baqaayaa min baqaayaa bani Israa'el. Allahu akbar. Miciyyoo waan badii waan baala geedhaa ta badii keessa daangaa fokkottuu kuttee keessa. Badii fokkottuu keessa Rabbina jala wallahi. Rabbi najaan waa baasu akka hunnu amma ganda keenya dachaatuu beenu kanatti maallaqaaf jiraachuudhaaf jettee lubbuu siidaa qaama siidaa tana gurguraa jiraachisaa turte wanti isin nyaattu haraam qaamni isii haraam kan ture ka rabbiin sii irraa dallanee jiru laala sababa maalitti rabbiin subhaanahu wa ta'ala isii tana warra jannataa godhe sababaa xiqqoo takka sababaanii fi sareen takka ilma namaatti miti saree takka rabbiin sababaanii fi isii dhoobachuu jirtu miciyyoon agarteef jecha kophee isiittiin bishaan neexee fi hoggaa hobaaseen rabbiin subhaanahu wa ta'ala dilii isii guutuu araaramee fi jaa rasuulii sallallahu alaihi wasallam yoo ilma namaa ta'e yoo ilma namaa ka rabbi kabajee bara ولقد كرمنا بني آدم يا أخي يو المنها مات يو هنقمتك ربي سبحانه وتعالى هنقمتك ربي سبحانه وتعالى دليخي هرتاس وديم صدركاخي والقبو ديما قبريخي إفسو دا ديما صدركا نبي محمد صلى الله عليه وسلم إساولين ولا سيقودو ديم وربين أناس إسيني شيخنا آمين بارك الله فيك أبلين خين ورني في كاميرا نخاس الجرانيس نوراب الجرانيس ورا تخس جرول ربي صدركا خنا نفاخا ربي ورا يتيمة خنا يادة ربي نقول والله ورا ربي سبحانه وتعالى رمضان خسافستي رمضان بودتستي أما اللي ودو رمضان سيني ورا راشنان نما يادة ربي نقوله أنجما خيانتنا ربي نور هجالة تنجا إن شاء الله وانك بدو جراتي جا أكسي وبلي خي والله جا يتشون أن وانا جرو خنا بيتا وأنا جرت أما اللي في الرام بكرة بيتا وأنا هنا سوي هدون كم والله سجلي تشون عند إمكم بيتا إم هدون ياتشو إم هدون ياتشو قروا أمه بليين خينا خني رامنو إن شاء الله بارك الله فيكم ركتا والله خيسن جرو خيستو خاصة بارك الله فيكم ومن خينا كجو دراء منهرة تنيجي أنا صوم منهرة النبيت على قدم باني يعني رحمة خيسن بر إنما قريبة أخي في واقع خرا في الرمان ساتورة كوخي سجرو هدو جرا بارك الله فيكم رحمة خيسن تطو هدا والله خيسن تأهدوا جيرانكم بارك الله فيكم والله خيسن تطو هدا وبليا خين ورا ركتي جرو هنداه يروتنا وجنا بدا كنمو قلبي تكان رمضان صوم وغدا يا رب إن شاء الله هري أركني أنا في أستاذ يا رب يا ربي ولنو ديبسه إن شاء الله أمس خلنا الرب لنتي سني دبتشو راتينا ربي ورا ملكا يا ربي نوها غدو إن شاء الله دليتين اللي ربي نوها أرارمو خاتماتين اللي ربي نوها تلتو ورب وتاتنا أرارما خي نولي سنين وداوتشو جرولي ورب وتاتنا أرارما ربي تين خير ربي نوها تاسسو رمضان خير اللي ربي نوها كبلو ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إفما وجهنا سرت أبليين خير ورن وفدررمي يتشوس العجاز أنا في تاني ديمو ديمني بيتا خد تحت جنيني وخبجنيت عن خلل ربني يا ساني ربي هربوتو إن شاء الله دلي ساني ربي هرارمو اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه هذا وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وطفل فقير طواه الأسى.